Aboo gattaa'e. Abbaa Wayi, si biraa caaltu fuudhe gattaa'e. baasiifadhu. Teessoo dhiisi kanarra. Abbaa si Maal harkaan gattaa'e? Ati hamaliyaa qabda. Hamaliyaa qabda harkaan gattaa'e. Baasiifadhu deemite wayaan fuudhe gaa wayitti abbaa si biraa fuudhe deemte. Ati maal harkaan tokko ta'e dura? Maal akkam Gattaa'e godhaaree? caaltu. Gattaa'e harkaan. Gattaa mi'a tokko. Eessaa fidaaf daa'iman eessaa fidaaf daa'ima abbaan ani nama takkattuu nama lolii akkatti qabee deemuun eessaa fidaaf. Jidduu deemuu dhufte. Maal basaasu? Waanuma takkaa wanni hin basaasu takka illee hin jiru. Mee An sitti ol ka'i, yaa. kufee. An Ay, sitti eessa deemte sa? Gattaa'e mee gattaa'e achi taa'e gaafa dhufa. Eessa himsiiftee gattaa'e gaafa dhufaati? Ani si jalatti kufee dhiifama si gaafatu deema. Eega hin ta'u jettan sirraa deema kun. Gattaa'e caaltu haa deemtu. Aboo Kalaas ani sirraa deema eega hin taa'u. Sirraa deema, si jette sirraa deemtu dhiisi gaa. Sirraa Narraan deema. deemtu amma bakka jirtu. Hin deema fe'ee Daa'im- kalaas. Aboo gattaa'e. Caaltu gattaa'e. Caaltu gattaa'e daddarbaa dandeette amaliyaa qabda gattaa'e. Ani amaliyaa kanaaf si kabaje malee lolaa lafaan si dhaata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii kan nagaa fayyaa keessanii jirtaniitu egaa qabna alhamdulillah. Egaa har'aan tana maal qabattee nuuf dhuftee jechuun keessa hin oolu akkuma waliin quba qabnu jaartiin hajjii dhufteeti hajjiin akkanatti waan hin taane irratti raawwatee dalagaa bultii nu geeffatee gideen an dhufu meeshaa mana kiyyaa sitaaraa majlisa farshaa lafarra afamee huccuuti jettee hattaa huccuun jalaa dhuffadhu wanni rifeensa hin qabata wanni takka mana keessatti naan hafnee jette. Egaa dalagaa bultii geeffateeti achitti maallaqa irraa dhaqee mindaa isii fudhachaa ture biratti raatiba fudhadhu guutuu itti tarakkabuu ture jette, mindaa kiyya mana arabaatirraa argadhu guutuu itti tarakkabaa ture. Booda ammoo akkasumatti daa'imni isiitillee isaatillee caaltuutillee isii bira turte jechuudha. Isii bira geesse, isii birallee xiqqisho teessee isii na biraa fuudhee nama biraa bira geessa, na biraa kuchiisette. Nuti ammoo wanni isii barbaannee isii arginee fi sababa daa'imaaf jechuudha. Daa'imni isii bira jirti jechuudha geennetti daa'ima san irraa haa fuuna jennee caaltuun itti dawwali naan jettee itti dawwalee naa gaafadhu kalaas naan jettee. Caaltuun asirraan argaa isiituun feetu garuu ammoo sababa daa'imaatiin yoo ishii jettee naaf kennitee daa'ima tiyya irraa fudhachuu barbaada jettee itti dawwalee jechuudha. Itti dawwalee naan jennaan dawwalee yaame akkasitti dhuftee caaltuun mana jirti jechuudha. Manattu isii eeguu hin barbaaddu, isiitu arguu hin barbaaddu. Akkasitti biraa deemtee isiin ani yaamee gaafadhee jennaan isiin haasawa biraatiin gad dhufte jechuudha. Haasawni isiin dhuftee maalidha? Ani fi fuura koo keessa jira. Eeda bakka gachiisu dhabee balaxaa manni guutuun faddeeyyetti akka nama haaraa manatti amma galuu deemutti meeshaan kiyya ka'amaata meeqatti akkasitti lafa'ee bitadhe sun guutuun hin jiru. Mana faatitti ol seene jettee yeroo dhufee mana faatitti ol seene bilbilli yeroo itti bilbile bilbilli isaa hin hojjetu, akka kalee mana arabaatitti uffadhee dhufeen achuma akkasumatti jira jechuudha. Huccuu jiraa jettee huccuu ishii achitti jijjiiradhee ittiin madaafaa godhu kan namni huccuu hojii kophatti godhatee huccuu hojii huccuu argee jechuudha. Huccuu ittiin hajamne yoo barbaadee kan achitti darbee biraa deemu huccuu ittiin namni shaffaatu san malee achiillee huccuu takka hin qabu, daakidiyyaa tiyya taatee wanni takka hin jiru jettee meeshaan wanni takka mana keessatti na hambisee hin jiru jettee bakkuma seenu dhabee jira. Ana ammoo dhuftee asitti ani waan san gaafachuu yaame isiin garuu hin deemutti gara tokko caaltuu jiratti kufee caaltuu dhiifama gaafadhee asuma caaltuu jijjiiraadhaa caaltuu biraafuu gadi hin bahu jettee haa akkuma dhufteen asitti diddee jechuudha. Isiin amma wanni naan caaltuu dawwaleetiin ani egaa diddee silaa deemuu gara deemuu qabu waan feete naa gootu caaltuu fi ati waliin taatanii caaltuu yoo dhufte isin dhiiftu deemii baafadhuu jedheenan. Ani hajaan isiin sirraa qabdu jira dhumatti daa'ima bakka isin jirtu hin beekne. Jennaan akkas hin deemu jettee waan feete na haa gootu caaltuun hin deemu jettee amma sana caaltuu dawwalee fi itti himee jira jechuudha. As jirti micuun akkatti fiifuu hajjiin akkana na godhe akkana na godhe jechaa jirtiiti. Mana jirtii jennaan hayyee tamaamnaan jettee kalaasanuu dhufanaan jette isiin ammoo suuqara qidheenii suuqatti ergee suuqa waa bituu kuttee jechuudha bishaan dhugaatii. Miciyyoon jechuun dukkaanaa waa bituu deemte. Egaa yeroo dheertuu deddeebisee asitti fidaa ture ganda kanallee ni beekti manallee sirriitti beekti jechuudha. Ani wanni deemi jedheenii fi kaameeraa kaachuuf akka naa mijaa'uu fi kan ammoo dura laqxaa duraa tan akka isiniif waraabuuf natti mijaa'uuf jedheeti. Yoo an kaameeraa kaa'e booda dubbii balleessiti miciyyoon isii fuulduratti akka kaameeraa hin dhoysine jedhee sababa saniiti. Amma kaameeraa kiyya kaadhee isiin miciyyoon illee ni dhufti caaltuun illee ni dhufti caaltutti yeroo isiin himattee caaltuudhaan si bira taa'aa hanqat mana argadhu as taa'aa jechuu jirti miciyyooni. Amma boru malee iftaan deemti jechuudha. Dalagaayyuu jechuudha. Dalagaayyuu boru malee iftaan deemti waan ta'eef hanqasumaafuu as taa'aa jettee dalagaa bultiitti hin deebiti garuu miciyyoon kaa guutumaan guutuu asin teettu asitti caaltu biratti ijaaza bu'uu barbaaddi. Kanaafuu caaltuun yoo isin akkana jettee inni asitti asin si bira ta'a jettee waan isin jettu walumaan kan daawwannu ta'a hanga xumura viidiyoo keenyaan faana tura. Eenyu seenaa? Fiddee bishaan. Itti dheebuun na jiraa yoo. Ay, ati akkana gabbaate moo akkam sila? Maaltu isa baafate? Asitti baafadhe saalatti. Ay, amma akkana dhufnaan shiitumaanuu gabbaatee dhufitti. Dhuftee jedhee. Saalatti baafadhe. Ka dhoofatan fuuluma qofa seete waan seete see. Lakki lakki saalatti baafadhe. Dukkaan akkamii beektee dhufte? Hin wallaalle. Asumaa himaa waa fagoodha balbala dura. Burcuqqoo fidadhee dhufa bishaan. Eenyu? Seeni seeni. Banaa jirti seeni. Bismillah. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Taa'i kootu ilaaltu. Keessummaa isaa argatte. Keessummaa namaa reemmoo siin jedhe sani. Hin dhugdani bishaan? Nan dhugu jira na malee. Namni fedhu hin jiru. Isiidha jaartii hajji. Jaartiin hojii kana. Eeka Maal dhiira tas jira kan shaffanattee teessu. maal ta'e gara shaffalattee tuuteetti isiin. Shaffalattee teetti dhaalattillee mul'adhu shari'aa hajjiin akkasin ajaje. Shari'aa achi takkatti jedhee. Shari'aa hajjiin akkasitti ajaje ka jaartii isaa namni akka barbaadetti ajajuu danda'ami. Ofii hajjiitu akkana na godhe akkas na godhetti ofii ajaja isaa guutuu hin dhiifne ammallee. Akkasin agarree keessattuu caaltuu fi kaamilaan isaa Nuti wayi dhiira taane. Maalti beekan nurraa eegu jira irratti fakkaate. Qaltii qaltiidha biciyyoon hin rakkadhe jettee jechaa jirti. Meeshaa guutuu jalaa gurguratee bakka raftu dhabde eda. Dalaga irraa dhufte. Amma immoo boruu miti iftaan deebite warri isiin safaranii dalaga. Yoo deemi bakka dhaqu hin qabu an deemi jedheen illee ture dhugaa dubbachuudhaaf deemi jedheen jennaan ani yoo deemi bakka dhaqu hin qabu goda bakka seenu hin qabu balaxa irra gadi hin cisu eda namaatu na bulche akka huccuu kadheen gad uffattee asitti birraa baaftee jechuudha akka kalee ganama uffattee huccuu. Tamaaman rakkoon qabu nu dura guyyaa 2 3 si biraa bultu naan jedhee ture. Hajjiin si biraa teettu sin jedheeta. Si biraa teessu jedhee gizee duraa sana torbee duraa. Maal godhu si biraa teettu sin jedhe meeshaa akka gurguratu beeku deemu beekati. Meeshaa gurgurate kaje meeshaa jalaan gurguradhee si biraa teessu naan jedhee miire. Edaa quba qabda akka inni meeshaa jalaa gurgurate. Quba qaba maa isheetti nimneen. Isin dalagaa bultitti irraa dhufee jechuun jirti ati hin dhagartee. Ani quba maalitti quba qaban hunda gennellee warra olollee naan himne an gize makalee deemee ijaazaa dhufu wanni takka mana keessa hin jiru manni qullaadha. Edaa sittuu mari'atee jira edaa Ambalataa hajjiin si bira haa dhuftu meeshaa jalaa gurguradhee jedhe. Naan mari'anne si biraa teessu. Garuu meeshaa gurguradhee jalaa sin jedhe. Meeshaa gurguradheeraa garatti galtuun qabdu manallee gadhiisnee naan jedhe. Rakkoon qabu daa'ima kiyya faana fidi koottu guyyaa tokko bulchee an bakka barbaadde haa deemtuun jedhe. Maal? Bakka bira guyyaa tokkitti na biraa bultuu atuu hayyamtee jirta edaa. Maal bilbila kaasuu diddate? Anuma hin agarre karaarra jira. Duuba guyyaa takkitti si bira haa bultuu gizeen siin jedheeti. Guyyaa takkitti na bira haa bultu eega jettee atuu quba qabda kaa jechuun amma isin dalagatti deebite. Quba qaba maarree inni natti meera. Waay akkas taanaan nambar haaraatti ganaa sitti mari'achuuf deema bakka itti deemu hin qabu caaltuu homa gooti naa gootu dhiifama gaafadha jettee kolaasayyee amma dhiifama si. Daa'ima koo yoo naa fidde ammallee guyyaa tokko na bira bultee deemuu dandeessa. Anu guyyaa tokko irra bulchuu hin danda'u. Har'a malee boru hin bultu. Har'a malee boru hin bultu. Yeroo daa'ima kiyya yoo naa fiddee dhufte sayyuu. Har'aayyuu ka bultu. Isiin amma dhiifama si gaafachuuf deemte amma dhiifama gaafadhu jedheen isin walitti si araarsuu deema. Akkasiin naan jette ka akkasiin naan jette ka. An amma dhiifama si isiin ammaan isin dhaga'uu didee gaafa sanii hajjiin bakki yoo inni as na fidellee kunis mana kiyyaa an caaltu iyyuu hin beeku hin hafas isinitti jira jettee qabdu naa anallee na arrabsee kuttee bira tufiifuu hin jaalatta hajjii naan jette isiin. Amma saniif dhiifama gaafadhee an asuma taa caaltu bira isu jirti reesi. Asuma teesse. Maan afaan akka kireeffatte. Maalti beekaree an. Isayyuu asuman taa'eetti kotoo nan gaafatiin yoo ta'u waan tokko hin jedheeni. Asuma teessa. Laa ani musliman dhiifama gaafatu barbaade yoo ani sitti hin balleessee dogongora guddaa qaba waan ta'eef ani siman dhiifama gaafachuu barbaade anam. Ati obboleettii tiyya waan ta'eef dhiifama si gaafatu barbaade ani waan isin naan jettan san gisee san hundaayyuu ani dhugaa natti hin fakkaanne ani amma irra ga'ee argeena duuba meeshaa kiyya gurgurtee maallaqa mana keessa jirullee hundaa fixee ka bakka Ati akka inni waan kana maallaqa isii jalaa balleessillee quba qabda meeshaalee waan hundaa quba qabda. Quban qaba naan jedhe natti. Ajaa'iba natti jirti baratama quba qaba jechuun. Waayee. Waliin nyaatan hin jedhiin malee. Waliin nyaatan jechuun osoo hin taane yaani hicciti sitti himatu jira jechuun naaf siif wajjin wal argu jirtan jechuun bargiseera sin jirra nama tanaan keessa yaa'u jira amman. Icciitii natti himachuu hin jiru. Asana nama baay'ee dawwaltee yaamti caaltu kun bira hin jirre hajji iyyuu naan jedhe daa isin waa hunda iccitii wal quba qabdan isin. Laa icciitii miti kun icciitii miti. Dhufee miila jalatti na kufee rabbii jedhiiti. Intala kana of bira naa teessisi guyyaa 3 of bira naa teessisi yoo barbaadde illee ari'adhu naan jedhe. Lakkan hin ari'adhu guyyaa tokko na bira bultee daa'ima kiyya naa fidaa koottaati. Guyyaa tokko na bira bultee haa kottu bakka barbaaddetti jennaan. Guyyuma 3 naa bulchi jedhan sadiin bulchu tokko sii bulcha. Haa dhuftu rakkoon qabu daa'ima faana fidiin jennaan tolee naan jedhe. Guyyaa tokko immoo dhuftanii barree rukuttanii halkan halkan barree rukutanii dadhabanii akkasitti saalaa uffata miicee ture achi rafanii turan. Edaa dhuftanii asii saalaa kan hundi bulaa jira. Waan hedduun dhaga'u jira waan kuma hin qabne ree. Ati dhageessee hin jirtu gaa kan hunda. Atis yeroo san dhufuu dhiistee turte. Akkasitti saalaa bulanii ishiin ganamannaan ka hojiitti deebite natti fakkaata hin jirtu. Inni hin jira. Inni ciisaa jiraniif shintibeetii illee otoo hin dhaqin akkatti mana keessatti ukkaamamaa oole. Daa'ima keetii hojii. Ee daa'ima jecha. Daa'ima fudhataa yoo shintibeetii sente kaa'ee. Beelli illee na ajjeeste guyyaa sana shintibeetii illee akkatti qabadhee oole. Daa'ima illee hammaa mallaqa keessan sentan. Daa'ima dura ammaa keessaa silaa. Waay yaa Rabbi yaa Kunoo kanuma hundaafiyyuu caaltu anamma sima jalatti kufee sima dhiifama si gaafadhaa an dhiifama naa godhii sitti balleessee ani kan barbaadu dhiifama sirraa argachuu qofaa waan inni sirraa barbaadan amma. Obboleettii tiyya sittiin balleesse sitti yaani dhiifama guddaa naa godhi siin jedha. Laana waan tokko nan goone mata. Waan tokko iyyuu nan goone. Ani immoo dhiifama sii godhee jira. Maaliif ati hin beektu waan inni afaan akkas na godhe sitti fakkaate miti yeroo sana. Ee yeroo sana gisee Kanaafuu ati waan hin kaamilaan beekneef akkas naan dhiifama sii jettullee. godheera. Garuu asin ta'a kan jettu kana laa deemintuma bakka biraa barbaadde dhabiibti. Mee eessa dhaqa anamma isin na gargaara ree na gargaara rabbumaa jecha na gargaara. Anas si fuudhee jettee caaltu. Rabbumaa jecha na Maal gargaara. beekan? Asin ta'a akkuma guyyaa duraa sana kun mana kiyya akka jettee yaaddattu sun har'allee asuman ta'a jettee daadhu. Booda xiqqoo booda mana kee Lakki bar dhiifama si gaafadheetuma sinna dhiifama jalaa si baabaree ati gaafadheetuma bu'uu dhiifama si jettee. Lakki amma waa'ee jaarsa isaa waa'ee isa dhiisee jira beekteen. An amma kan isin jechaa jiru akkuma obboleettitti ofuma bira na kaa'iti yaani dhiifama si gaafadhee kalaas akkana isin Obboleettiin hin jechuu jirtu jira. amma gizee kana. Obboleettiin gara haadha tokko waliin baanu hin jirtu. Hin amanamtu. Kanaafuu karuma dhuftetti habiibti. Mee amma eessa Kanuma inni dhaqinaan si fuudhee jettare? Mee akkuma eessa si dhaqinaan fuudhe jettare? Eessa maaliin dhaqinaan? beekaree? Bakka tana si ayyee bakka inni jiru beektaan bakka tana jira isaa iyyuu hin beeku bara odoo isuma sanuu iyyuu arge. Hin bu'u bilbilli kiyya irratti bilbila akka inni godhan beeku ani. Maal si gochuu danda'a? Kalaas tamaam rakkoon qabu isatti marjanna. Daa'imni kiyya meerrama. Fiddee dhufte moo akkam goote dhufte? Andaa maaltu beeka? Andaa bakka isin jirtu hin beeku ani. Akkamitti wallaaltare daa'imni ishii bira jirtii waliin jiranii naan jechaan turreen. Daa'imnummaa wayituu iyyuu na bira hin jirtu. Andaa hin Akkamitti beeku. daa'imnis bira hin jirre? Hin beeku bakka isin jirtu deemi barbaaddadhu barbaadde. Deemi barbaaddadhu. Eessan barbaaddadha gurgurattee dhufte moo akkam gootee dhufte? Maal godhaa gurguradha? Mee deemi barbaaddadhu tiree ati hin Maal beekta. godharee kalaas akka namaatti Fira bira geessee dhana bira fudhatte fira akka isaa namatti dhiifama gaafadhe isin maal asi bira taa jennaan maal ati Daa'imni meerree siin jedhe. Ati dhiisi gacaaltu. Daa'ima hin beeku daa'ima fira bira geeffadha jedhee fuudhe deemi isa akkuma deeme naan bakka feete deemi barbaadadhu naan jecha inta tillan deemi daa'ima kee barbaadadhu hin beeku ani. Fuudhee tareen daa'ima. Amma ati maaliif mana kana teessisuu diddeef daa'ima kee hin beektu tani bakka jiru. Bakka inni geessan beeku daa'ima fuudhe na bira tareen abbaa miilmootii jedhe fudhate tareen akkam godhan? Kun haadhumnaa wayiitu qomee. Maal akkam godhan? Hai bara atuun jijjiiramte reef jalatti jigee gaafadha. Gaafadhe dhiifama na ditte deemi naan jette karaa feete. Namni nama yoo rakkate namni nama hin gargaaru. Dirqama si gargaaruu qabaan. Egaa rakkadhee na gargaarisiin jedhe silaa yoo waa Deemiti beekte. sharaarra taa'iiti na gargaara jedhin kaa kan nama gargaaru baay'ee jira. Kalaas ani shaara irra hin taa'u waan rabbi na godhe ani waan qooda kiyyaan dhabu ati daa'ima kan kee barbaadadhu daa'ima kee nan gaafatini Amma kalaas. isa jirtu daa'ima kee Hin beeku. qaldii dhiisitu otoo asitti si nu dhinan. Caaltuu atillee Isa tara gara barbaadadhu tasgabbaa. isa gaafadhu deemiti natu Ishii fuudhe bira mana kana. jirti naan jedhe. Daa'ima Isii kee bira mana jirti na bira fuudhee achi jirtiiti. Dhiisi daa'ima ati. kan kee mana kanaan dhufee fuudhe. Abbaa Atillee fuudhee reef hunda lafaan dhagaa asuu jirta maa harakaata goota mucaa. Kalaas kaa bakka eega lolte maal godhare ammaa waan giddiin na gaafatuma eega deemee mana isii dhufe bar silaa fixe waan jiru hundaayyuu. Isiin immoo akkana godhatti deeme mana isii dhufe dhiifama jedhe gaafadheemi. Maal godhe sitti himemi daa'ima bakka kana biraa geessen beekuu fuudhe tareenii daa'ima manuu dadhabee hulaa qulfiin eega daa'ima namni takka itti seenuu dhoorge. Kalaas fira bira geeffadhaa asitti dhufanii na jalaa fuudhanii siyyuu namanuu naan jedhe. Fira maal qaban fira hin qabu asii. Hin beeku ani isin dura wajjin ture situ beeka fira isaa gaafadhu gaa barbaadite maalti beekaa miti. Hai atillee tajaa'ibaati immoo. Kan ajaa'ibaati qomee. Wayaan akkam godha? Bakka daa'ima fi qulfiin eeggata balbala irratti. Daa'ima ka qulfiin eeggatiin isaas hin dhibinati. Gadi ba'uun balbala sana jechuudha yoo gabba'u deemu gisaan shintibati sanadhaan gabba'u deemu hulaan qulfi yoo itti ol deebu qulfi dhadhayatiin inni irraa bara akka nama ala namni haarootti dhufutti. Sanumaanuu simatanaa ittiin amanuu jedhee fuudhe tareen eessaa fide daa'imaan. Amma kan daa'imni bakka jirtu hin beekne maal gochuus dhuftere. Maal dhiifama si gaafatuu dhufe sitti balleesse As jedhee. taa'u dhufte erisi. Yoom Asi daa'ima. bira taa'uu dhufe daa'ima hin dhufne daa'imaan quba qabdatti si beekan daa'ima na bira Daa'ima fudhatu. maaltu na bira jiraa mitiiti. As maal teessasii miti kan irraa gadi bayamu. Manaaf harkaa tokko taasise mana bara abbaan fedhe yoo fuudhate inni nama teessisa abbaan sama bira iyyuu deeme. Kootu mee ajaa'ibuma qabda. Aboo gattaa'i. Kanaas kaa hin deema maal godhare? Caaltuu gattaa'i harkaan. Akkam godhe hin deema. Harkaan gattaa'i ati balaa biraatiif deemta. Deemi Amaliyaa jettee qabdaa kalaas taa'i. Deemi jettee mire deemi jettee mire sirraa deema kalaas. Amma daa'imni kiyya bakka jirtu baastutti hin deemtu. An daa'ima maal Achi siqi mee achi siqi xiqqoo shakaa. abbaa Aboo gattaa'i. Gattaa'i abbaa ta'a. abbaa abbaa Wayi, si biraa caaltuu fuudhe gattaa'i baasii kaasa. fadhu. Sun isi kanarra Abbaa si Maal harkaan gattaa'i ati amaliyaa qabda. Amaliyaa qabda harkaan gattaa'i. baasii fadhu deemite wayi an fuudhe gaa wayitti abbaa si biraa fuudhe deemu. Ati maal harkaa tokko ta'e dura? Maal akkam Gattaa'i godhare? caaltuu. Gattaa'i harkaan. Gattaa imee atu Eessaa fidaaf daa'ima eessaa fidaaf daa'ima abbaan ani nama takkattuu nama lolii akkatti qabee deemuun inni eessaa fidaaf. Jidduu deemuu dhufte. Maal basaasu? Waanuma takkaa wannan basaasu takka illee hin jiru. Mee An sitti ol ka'i, yaa- sitti kufee. An Ay, sitti eessa deemte sa? Gattaa'i mee gattaa'i achi taa'ii gaafadhu kwa. Eessa himsiiftee gattaa'i gaafadhu kwaati. ani si jalatti kufee dhiifama si gaafatu deema. Eega hin ta'u jettee an sirraa deema kun. Gattaa'i caaltuu haa deemtu. Aboo Kalaas ani sirraa deema eega hin ta'u. Sirraa deema, siin jette sirraa deemtu dhiisi kaa. Sirraa Narraan deema. deemtu amma bakka jirtu. Hin deema hin deema ka'ee Daa'im- deema kalaas. Aboo gattaa'i. Caaltuu gattaa'i. Caaltuu gattaa'i daddarbaa dandeettu amaliyaa qabda gattaa'i. Ani amaliyaa kanaaf si kabaje malee ollaa dhee lafaan si dhaatatti. Ay ati Ati moo? caaltuu gattaa'i rabbi jedhi gattaa'i. Komeedhaaf. Aboo gattaa'i caaltuu. Ooftaan man iskee kootu Abboo gattaa'i. Maal godharee eega kabajaan gattaa'u diddee. Jala deemmi ciyo. Bayi si hanqaaran qabu. Bayi fiigi. Bayi gadhabee caaltuu gattaa'i. Nagadhiisi. Gattaa'i deema sitti hin dhaabatini. Hay amaliyaa qabda daddarbaa dandeettu maaliif gattaa'i. Amaliyaa qabaadhe hoo. Gattaa'i. Gattaa'i mee waan si himaa gattaa'i.